Rabbiituma kaafnee Rabbii irra caalchisnee. Duratti intarneetiidhatu na konnekshinii kiyyatu isinirra cite. Amma immoo connectioniin qaba na fakkaate. You have card already. Give me 30 30. 30. شنو في؟ انترنت. ايه. انترنت 20 free. ওটা 30 recharge free. Recharge. لا لا. انترنت. انترنت. بس 20. Okay، فودافون جيب كم ريال؟ 30 فودافون free. 30 فودافون free. لا، ما يبي فودافون، اوريدو. Okay، thank you. Ko asii walii haasa'uu barbaada. Mana haa ga'u. Halkaniin dubartiin baatee olii gadi hin deemtuumi. Aadaa Oromoo keessatti safuu guddaadha. Dubartii halkanii walii gadi haala keessa baatee hin deemtu. Yaa saalfadhee haala keessa bahee haa isin waliin isinin mul'achuu. Suuqii waa bitachuuf suuqii deemee, yaa baga gammadan garuu Oromoo mara keessaniiyyuu jechuudha. Baga gammaddanii, baga gammaddanii. Dooktar Abiyyi Ahmed, baay'ee sii gammanneerraa, ilmaan Oromoo keessattuu ani immoo baay'ee sii gammadee jira. Karaa jibba Abiyyi hin qabu hin jira, gisee tokko tokko na aarsuu waama malee. Jibba isaa hin qabu, garuu gisee tokko tokko yoo nu aarsitu waama akkas hin jiraami, nama qeequun waan akkasii malee jibba isaa namni qabu hin jiru. Kanaafuu baay'ee gammannee jirra. Baay'ee gammadee jirra. Ani immoo واجد مجنونة. جيبي 30 already. أنا جبت 5 هناك، فدي كبري 30. هذا شيء 5 ريال. شنو؟ ايه، انت واجد مشكلة، واجد مشكلة والله. كونكا أنا مو أنا، وين أعرف أنت كونكا؟ Already 30. ايش 3 داخل الكيس nagaa jirtaa? Beengaalii afaan Oromoo baratte. Telefoon. السلام عليكم. Galatooma. Congra, Oromoo mara keessanii baga gammaddanii. Ani baay'ee gammadee jira. Baay'ee baay'ee gammadee dhugaa isiniin jechuuf jechuudha. Yaa'u jechuun dhugaa dubbachuuf jechuudha. Rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu. Oromoon kamuu jechuudha Abiyyiin ka jibbu jiru. Oromoo hundi Abiyyi sirri jaallata. Yaa'u yeroo inni balleessu garuu qeequu ደግሞ mirga guutuu qaba abbaan fedhe jechuudha. Abbaan fedhe yoo inni badii irratti arge, yoo inni waan gaarii hojjete ደግሞ karuma inni waan gaarii hojjete faana deemu. Gaariidha isin galee yeroo inni waa balleessu dammoo callisnee itti ilaaluu hin taane akka inni sirreeffatutti yaa inni shufeerii waan ta'eef jedha. Uummanni kuuwwan immoo ka duubaan deemu raddaatii waan ta'eef uummanni dammoo itti himuu qaba isinii galee. Kanaaf malee namni jibba isaa qabu hunduu Oromoo ta'ee Oromoon isa jibbu hin jiru. Hangara kiyyaan ka jedhu jechuudha. Haa makiinaan wayii na takataattalaa irraa sodaadhe yaa rabbi kiyya na baasi. እና makiinaa wayii sodaadhe. Kanaafuu Abiyyi gisee inni waan gaarii hojjete yoo inni waan gaarii argate immoo gammachuu gammaduu fi amma garuu baay'ee nama gammachiisa sanuu ilma Oromoo ta'ee achirraan immoo yaa maqatti Itoophiyaa kanallee baay'ee beeksisee fi anuu samoonii kana Itoophiyaaf hin jechuu jalqabeera isinii galee Itoophiyaan tun ta Oromoo waan taateef isinii galee wanti Itoophiyaaf hin jedhuuf jechuudha. Itoophiyaan ta jedhamtu tun Itoophiyaan maan tunuu tan Oromooti isinii galee Itoophiyaan tun ta Amaaraatiin ta Oromooti malee. Kanaafuu Itoophiyaa tana falmuu qabna. Warri akka kiyyeetti yaaddan Itoophiyaa tana falmuu qabna. Itoophiyaa tana jibbuu hin qabnu isiniin jedha. Maaliif waan guddaa Itoophiyaa tana illee ka beeksisaa jiru ilmaan Oromooti dhugaa dubbachuuf jechuudha. Itoophiyaa tana ta gadhaabaa jiru illee ilma Oromooti. Durillee ka gadhaabe ilmaan Oromooti. Ammallee ka gadhaabaa jiru ilmaan Oromooti. Kanaafuu Itoophiyaa tana jibbuu hin qabnu. Itoophiyaan teenya tan Oromooti. Maqaa jijjiirame malee yaa ta Oromooti. Maqaa Itoophiyaa ta'ee nama jibbisiisa malee jechuudha. Maqaa suuta hin jijjiiranna. Maqaa nama meeqaa meeqa jijjiirata. Kadur maqaa baay'ee qaqqabu jechuudha. Maqaa ofii jijjiirate. Kanaafuu Itoophiyaa kanallee maqaa isii jijjiiruu dandeenya. Garuu Itoophiyaan tun teenyaa isin jechuun barbaadeeti. Amma na kiyya galee. እና ኢትዮጵያ የኦሮሞ ናት። ምን ነው አሽቀለቀለሽ እንዴ? Itoophiyaan ta Oromooti dhugaa dubbachuuf jechuudha. Itoophiyaa biyyi jedhamtu tan Oromooti. Ani maal gammachuu Abiyyi rafuun barbaadu. Maaliif seetanii rafuu? Maaliif rafnee buna dhaabaa bakka mana keessa jira. Akkasi buluuf gammachuu jechuudha. Kanaafuu.